Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh. Zirra jirtu. Ashama harka fuune warroonni amantaa biraa hordoftanis akkam nagaa keessan hin baga jiraattanii yoga isaatii kana eedan isin jaa hordoftoota kiyya. Alhamdulillah rabbil aalamiin anillee fedha rabbii guddaatiin har'as deebi'ee dhufee jira. Egaa akkasii isiniin jedhaa hordoftoota kiyya warroonni chaayinaala kiyyaaf haaraa taatan sheer sabskiraayib gochuudhaan laayik gochuudhaan koomentii garaagaraa barreessuudhaan akkana jajjabeessitan abdii qaba. Jajjabeessaa hartanilleedha. Maashaallah uumaan jettanii inni akkasii isiniin jedha akkasuma ammallee itti haafuuf hirmaannaan keessanii sabskiraayib waliif haa goonu sheer walii haa goonu warri yuutuuba keessan xiqqoo akkas beekamtii isinii argate sheer nuuf godhaa isiniin jedha kabajaa fi jaalalaan isin gaafadha sheer gochuunis laayik gochuunis koomentii barreessuunis homaa isin hin miidhu garuu nama gootaniif saniif jajjabinna itti hora akka inni yaada haaraa waan yaanii waan babbareeda qabatee isinii dhiyaatuuf ni jajjabeessitu jajjabinna tayaa fi innaa walaa jajjabeessinu olmaan oromoo bakkuma jirtanitti isiniin jedha. Egaa akkasii har'a yaada xiqqoo wayii qabadhee dhufe yaadni sunillee waan akkaan nama gaddisiisu wayii waan feesbuuk kanarra samoona kan odda kaleessaatti deddeemaa jiru wayii anillee yaada kiyya irraa bahadha jedhee dhufe akka nama tokkootitti akka dubartii takkaatitti akkasuma akka haadha takkaatitti alhamdulillah intala dhalaa qaba rabbiin na haa guddisu. Inni akka intala dhalaa takkaatitti akka haadha takkaatitti anillee waan sanirraa waan takkaa lama jechuudhaa fi nama baay'eetu irraa dubbatee garuu haa ta'u anillee yaada kiyya ibsachuu waan hin barbaadeef dhufe akkasii isiniin jedha argitanii jirtan jedhee yaada yoon agarreellee mootiyyuu mucattii amata 13 kan taate shufeeraan gudeedamtee jedhan nama shufeera ta'een gudeedamtee isiinuu daa'ima argattee amma daa'imni isii baatii 8 akkas jedhanii inni waan sanarraan illee waan takkaa lama dubbachuudhaa fi hedduu takka na gaddisiise wallaahi daa'ima san argee mucatti san argee nan hedduu takka gaddee baay'ee tokko nama gaddisiisa haa ta'u garuu rabbiin rakkataa ofii lafa hin gatu lafa isii hin ganne. Egaa akkasii isiniin jedha shamarran teennaa namni tokko erga ilmoo argatee jechuudha ilmoon sun ni'imaadha alhamdulillah jedheeti shakkaree fudhattee ka barsiisitillee barsiifatee bakkaan gayuudha malee garuu ilma qabaatanii akkamitti haadhaaf abbaan ofii akka karaa irratti nama gatanii garaa akkamiitiin akka akkasitti daa'ima san gatanii wallaahi ani waan jedhee dubbadhullee na dhiba hedduu takka na gaddisiifte. Inni akkasii isiniin jedha abbaa isillee yoo ta'e fakkeenyaaf haati isii abbaa isaatiin abbaa mucayyoo saniitiin wal loltee akka jedhamutti akka odeeffannoo feesbuuka minaaminarraa argetti abbaa manaatiin wal dhabdee isiinis kara biraa deemtee heerumtee abbaanis jaartii biraa fuudhee jedhamee haasamaa jira. Erga gargar bayanii jireenyi yoo namaaf hin taane namni kamuyyuu yoo waliif hin taane gargar bayuu numa danda'a. Gargar bayanii sunis jireenya san ijaarratee isiinis jireenya biraa ijaarrattee jiraachuu hin danda'anii garuu immoo ilmoo isaanii tanaaf yaaduun dirqama. Ilmoo isaanii tanaaf sirriitti yaaduun waan akkaan barbaachisaati. Inni akkasii isiniin jedha hordoftoota kiyyaa ilmoo isaanii tanaaf yaaduun abbas ta'ee haadhallee hedduu barbaachisaadha. Ilmoon isaanii ilmoo isaaniiti gara biraa deemanii ilmoo birallee argatanii nama jalqaba tana guddiseetu gara birallee deemee ilmoo biraa argachuuf yaala. Borus sanillee yoo wal dhabu taate carraan ilmoo isaa akkuma tanaa ta'uu dandeetti. Garuu jalqabuma namni ilmoon jalqabaa hedduu wallaahi garaa nama nyaatti keessattuu ilmi yeroo jalqabaatiif argatan haadharrallee ta'e abbarrallee ta'e jaalala guddaa qabdi jedhee yaadaan akka gama kiyyaatitti. Abbaanis abbummaa ta'uu ilma jalqabaa sanarratti barate akkasuma haatillee haadhummaa ta'uu isii ilmoo jalqaba argate sanarratti baratte. An ilmoon jalqaba akka ofii kiyyaa ilaalutti baay'ee bakkee guddaa na biratti qabdi. Ilmi kamuyyuu garuu haadhaaf abbaa biratti jaalala guddaa qabaachuu qaba. Haa ta'u garuu ilmoon jalqaba argatte akkaan garaas nyaatti waa hedduu isirratti barattee waa akkaataa da'umsa haadha yoo taate akkamitti akka deettee da'umsi jalqaba akkam akka nama gootu warri ilma argattanii argitan ni beektan jedhee yaada. Inna waa hedduun ilmoon jalqaba argatan garaagarummaa guddaa qaba. Isaan amma haadhaaf abbaan mucattii sanii jechuudha. Mucattii sana argatanii ilmoo san abbaanis gatee isiinis gattee gara biraatti deemanii bultii ijaarratan haa ijaarratan. Garuu intala isaanii tana gargaaruun dirqama keessattuu intala dhalaati daa'imni tuni waan isii mudatu hin beekanii kunuu argitanii jirtanii yaani waan isii mudate odoo dhiira ta'e haga tokko akkasittuyyuu.
dhiirri yookaan waan hamatu isa mudata jedhamee hin yaadamu. Haa ta'u intala dhalaa kana akkasitti karaa gubbaatti gatanii daa'imni isaanii rakkoo akkanaatiif saaxilamuun isaanii amma yoo argan maaltu isaanitti dhaga'ama? Kan nuti namni badhee agarre akkanatti wallaahi hedduu natti dhagame hedduu gadde. Namni badhee akkanatti gaddu haadhaaf abbaa miichattisanii maal akka ta'an ani tilmaamuun nama dhibu. Garuu haa ta'u gara jabummaa guddaa qaban. Wallaahi gara jabummaan isaanii gara jabummaa akka ilma namaatitti maadire hin beeku wallaahi akkamitti akka isaan yaadan. Namni ilma namaatu ilma badheetu jechuu yaani kan nama biraatuyyuu garaatti hin jabaatu garuu isaan intala isaanii ka ofii isaaniitii argatan kanatti garaa jabaatanii jireenya garaagaraa ijaarratanii namuu jireenya ofii san oofachuudhaaf daa'ima tana jibbuun isaanii waan akkaan nama gaddisiisaati. Egaa akkas isiniin jedha namuuyyuu akkuma akkatti yaada rabbiin isaan haa qajeelchu. Tanarra ilmoo isaanii ta'a awwalaa tana gatan ta jalqabaa tana gatan ta booda argatanillee carraan ilma isaanii yoo nama saniin gargar bayan akkam akka taatu akkuma ilma tanaa taati. Jalqaba namni kamuyyuu osoo ilma hin argatin yookaan mootiyyuu osoo bultittiin seeniin waa yaaduun hedduu barbaachisaadha. Ittis yaaduu baadhu jalqaballee odoo ittiin yaadiin bultillee ijaaradhu garuu erga ilma argattee yaaduu qabda. Haadhas ta'e abbaanis yaaduu qaba. Waan biraa dhiisanii ilmooteen akkamitti guddifanna akkam goona akkamitti barsiifanna akkamitti bakka ilmi namaa gahuu hin geenne jedhanii waan akkasii yaaduu qaban malee osoo waan akkasii hin yaadne ilma argattellee ittillee yaaddee ilmootee barsiifattee bakkaan gahachuu hin dandeetta. Garuu ilma yoo argattan karaa gubbatti hin gatinaa yaa ilmaan Oromoo yaa ijoollee teenyaa. Nama hedduutu jira namnummaan beenu namni wal beenu akkasuma mootiyyuu nama hedduutu jira. Fakkeenyaaf shamarran biyya Arabaa deemtan hundi keenya biyya Arabaa keessa jirra. Abbaa manaa keessaniitiin wal dhabdanii ilmoo teessan gattanii nama meeqatu carraa barumsaa dhabee ijoolleen meeqa akkatti taa'utti jirti. Haati abbarratti gattee jechuudha sababa abbaa manaatiin wal dhabduuf ilmoo gattee nama hedduutu jira. Innaa waan akkasiitii hanga dandayamaa ta'een yoo abbaa manaa keessaniitillee wal dhabdan carraa ilmoo teessanii hin gubinaa. Ati jechuun ashkara biyya Arabaa taatee ilmoon ta'e akka mana Arabaa keessa dalagdu hin jaalattaa hin jaalattu. Sila kana ta'ee fi hamma dandayameen yoo abbaa manaatillee walii galtee hin qabaanne yoo abbaa manaatillee wal ta'uu hin dandeenye ilmootee guddifachuudhaaf yaalis hin jedhaa shamarran teennaa akkasuma immoo warri dhiirallee bultiin tun akka laaftoo miti. Tana diiganii ta'eeraa ijaaruun nama hin dhibu nama ijaarama garuu bakka ijaaran sanittillee yoo ta jalqabaa tana hundee isii gadi fageessin yoo ta jalqabaa tana ijoollee argatan akka gaariitti ilaalanii ilmoo ofii barsiifatanii bakka takkaan gahuuf hin yaadin ta itti dhayixeetiin hin jettu sanirrallee ilmoo yoo argatte boodallee ilmoon ta'e karamarratti hafti. Sila kana ta'ee fi yoo haadha manaa keetillee wal dhabdee ilma kee guddifachuudhaaf akkamitti akka ilmoon ta'e guddattee bakka jabduu sii geettu yaaduu qabda malee ilmoo biraa argattee ilmoo jalqabaa san ari'uun baay'ee tokko nama gaddisiisa nama ulfaata. Ilmoon ta'e karaa gubbaarratti baatee karaa gubbaa yoo ka jiraattu ta'e akkamitti nyaattee bulta akkamitti nyaattee dhugdee bulta hanga fedhe odoo addunyaa feetee qabaatte yoo dhabdellee jechuudha hiyyummaan ilmoo ofii waliin jiraachuudha malee ilmoo ofii dhiisanii akkamitti akka namni nyaatee dhugee itti bulu waan na dhiba hedduu takka. Isilleen deemtee jireenya biraa ijaarattee abbaa manaa isa wajjin shirgettee akka gaarii jiraattee ilmoon isii akka maletti yoo jiraattu akkamitti nyaattee dhugdee akkamitti akka bultu hin beeku. Namni tokko baay'ee garaa jabaata wallaahi baay'ee hedduu takka garaa jabaata. Innaa waan akkasiiti rabbiin nu haa tiisuu kana hundarraayyuu hanga dandayamaa ta'een ilmoo teessan yoo argattan itti shakkaraa bakka biraa olii gad deddeemtanii ilmoo biraa kaanirraa fuudhuu odoo hin taane tama argattan tana jabeeffadhaa. Ilmoo ilmoodha. Bakka biraa sanillee yoo dhaltee yookaan argattee hin jette isillee boru yoo jaarsa sanii wal lolte dhiistee deemuu irra tama jalqabaa tana jabeeffadhu. Yoo ta jalqabaa tana bakkee gaariin gayatte ta dhuftuttillee yaaddee ta birallee argatta. Akkasii isiniin jedha obboleeyyan tiyyaa yoo dogongoree dhiifama guddaa naaf godha. Asumaanuu mootiyyuu warri dhiirallee jechuudha namni tokko daa'ima waggaa 13 namni akkamitti nama ulfeessa. Daa'imni waggaa 13 ofii isiitiyyuu nyaattee dhugdee odoo garaa ofiitti fokkuuftee ofiin argin achirraanuu nama rakkattuu daa'ima rakkattuu karaa deemtu. Akkamitti ilmi namaa akkamitti akka daa'ima san namni isii gudeede bichaani wallaahi hedduu na ulfaata. Qaama kamiin xiqqishuma isii hin yaadu namni xiqqooma isii yaaduun nama bira hin jiraatu
akkuma namummaatittu jechuudha. Daa'imti tun osoo karaa deemtu shufeeraan akkas taate maali jedhaa jiran. Garuu hedduu nama gaddisiisa. Namni gocha suukaneessaa akkasiisan daa'ima sana irratti hojjete baay'ee tokko nama ulfaata. Namnumti waggaa 20 waggaa 15 oliitu ilmoo argachuun hedduu ulfaata. Yoo rabbiin namaa laaffise malee hedduu ulfaata. Garuu daa'imti tun daa'imummaa isiitiin ilmoo argachuun haa ta'u garuu. Warri waa'ee akkasii waan akkasii san dalaganillee of eegaa. Yaa ilmaan teenna walaa eenyu shamarran teenna jajjabaadhaa. Isinillee bultii teessan irratti jajjabaadhaatii bultii teessan qabadhaa. Yoo bultiin teessan waliigalteen jiraate haadhaaf abbaa bira waliigaltee yoo jiraate ilmoonis akkasumatti ilmoon teessanis bakka guddaa isinii geetti. Yoo bultii teessan keessa mootiyyuu waliigalteen hin jiraanne akkanatti bittinnooftee ilmoon namaa karaa gubbarratti waan akkanaa kana taati. Akkasii isiniin jedhaa ammaaf tana bichaa argine malee nama hedduutu jira garuu ijoollee baay'eetu jira. Warri carraa barumsaa dhabanii warri immoo akkuma micattii tanaatitti carraan akka micattii tanaa isaan mudateellee hin dhabamu. Egaa akkasii isiniin jedhaa warri kararraa ijoollee fuutanii wanuma argitan gootanillee silaafuu biyya keessa homaa wanti hin gaggayu waa ta'u feesbuuk kanarratti nu arganii. Namni namaan deemtanii waan hin taane namarratti dalaganillee warri shufeeraa kunillee namuma xiqqoo guddaa toodoo ta'e yoo danda'e humna yoo qabaate ofirraa dhooggaa yoo ta'ullee baate akka ta'etti geggeessa. Haa ta'u garuu micattiin tun daa'imummaa isiitiin akkas godhee biraa deemuun isaa erga akkasumayyuu godhee fudhachuu qaba. Fudhatee bakka ilma isaati daa'ima sanallee waliin guddisuu qaba tureyyuu garuu sammuun isaa sirrii yaaduu dhabuu isaati kun garuu nama sammuu qabu jedhee hin tilmaamu. Namni daa'ima sana irratti waan akkasii san dalage. Namni sammuu gaarii qabu jalqabumaa waan akkasii hin dalagu. Okay shayxaana ta'ee jira eega ta'e irrallee daa'ima sanii fi micattii tanallee fuudheetiin rakkoorra isii baasuu baatee yookaan fuudhee haala isii yoo mijeesse akkasuma akkasii garuu rakkataa ofii rabbiin lafa hin gatu micattii tana. Haadhaaf abbaan isii gatanii akkasii isii godhee isii gatee rabbiin lafa hin ganne rabbiin miskiina lafa nama hin gatu har'a isiin bakka gaarii jirti. Mannis kennameef jedhanii dubbataa jiranii. Inni akkasii yaa obboleeyyan teennaa waan badaa walirratti yaaduu haa dhiisnu. Wal gorsuu bakka jiranii wal jabeessuu malee waan akkanaa kana yoo dhagaan hedduu nama gaddisiisa. Akkasii isiniin jedha yaadni ani irraa qabadhee dhufe kana fakkaata. Hedduu waan na gaddisiiseef waan dubbadhee waan dhiisullee na dhibee wallaahi. Hedduu takka na gaddisiifte. Akkasii isiniin jedha yaadni kiyya yoo isinitti tole. Koomentii jalatti waan yaada keessan isinillee barreessuu dandeettanii. Har'aa fi wanti qabadhee dhufe kana fakkaata. Nageenyaaf ta'aa isiniin jedha daawwattoota kiyya hanga viidiyoo biraatiin walitti deebinutti. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh.